Akam jirtu kabajamtota daawwattoota keenya televizyinii Itiyoophiyaarraa oduu sa'aatii kana waliin Antaaddasaa Tarrafaati nu wajjin tura. Biyyoonni miseensa IGAD nageenya kabachiisuuf sochiin yeroo dhiyootii as taasisaa jiran olaanaa ta'u ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed dubbataniiru. Yaa'iin 13ffaa dhaabbata walta'iinsa misooma mootummaa baha Afrikaa IGAD Sudaan akka dursituu filatamtee jirti. Dabalata qabna. Yaa'iin 13ffaa dursitoota biyyoota miseensa IGAD Finfinneetti taa'amaa ture xumurameera. Dura ta'an IGAD duraanii har'a aangoo isaanii dabarsanii Sudaaniif kennan ministeerri muummee Abiy Ahmed haasawaa taasisanii yeroo dhiyootii as biyyoonni kun tooftaan walitti bu'iinsa isaan gidduu jiru ittiin dhabamsiisaa jiranii fi gaagaama mudataa jiru hambisuuf hojjetaa jiran bu'a qabeessa ta'uu dubbatanii jiru. Keessattuu IGAD wal dhabdee Sudaan kibbaa hiikuudhaaf sochiin taasifamaa jiru olaanaa akka ta'ee fi Itoophiyaa fi Eertiraa araarsuu keessattis biyyoonni miseensa IGAD qooda isaanii baataniiru jechuun ministeerri muummee dubbatanii jiru. IGAD has also played a pivotal role in addressing the conflict in South Sudan. Rakkoo waldhabdee Sudaan kibbaa hiikuufis IGAD shoora guddaa taphateera. Sumaaliyaan yeroo ammaa kana tumsa guddaa gochaa jirti rakkinoota biyya ishee keessaa ba'uuf. Yeroo dhiyoo keessa IGAD fi biyyoonni miseensa ta'an qaxanaa kanatti tumsa guddaa gochaa jiru. Bu'aanis galmaa'eera. Hojii waliin tumsuu keessatti hojjenneen amisoomis loltoota isaatiin nagaa kabachiisaa jira. Nuti biyyoonni miseensota IGAD fuuldurri keenya ifadha. Rakkoo nageenyi dhabamuu keessaa baanee gara qaxanaa nagaa fi badhaadhinaatti ni ceena yoo cimnee walii tumsine. Yaa'ii 13ffaa kanarratti ergaa xumuraa isaanii kan dabarsan ministeerri muummee Abiy Ahmed milkaa'inni gamaa tasgabbii fi nagaatiin dhufaa jiru biyyoonni miseensa IGAD dinagdeedhaanis walitti hidhamuudhaaf hojjechuu qabna jedhanii jiru. On the economic front we have been able to better connect. Damee dinagdeetiin keessattuu daandiidhaan geejjiba baaburaatiin galaanaa fi anniisaa elektiriikaatiin walitti hidhamuuf hojii bal'aa hojjenneerra. Jalqabbiiwwan gaarii kana haala yeroo tilmaama keessa galchuun caalatti biyyoonni miseensa IGAD walitti hidhamiinsa uumuu qabna. Itoophiyaan waggoota 11 darbaniif dursummaadhaan IGAD gaggeessaa kan turte yoo ta'u har'aa dabarsitee aangoo ishee Sudaaniif kennitee jirti. Itoophiyaan hojii hojjetaa turteetiifis beekamtiin kennameefii jira. Barreessaan olaanaa IGAD duraanii lammii Keeniyaa Mahbuubaafis tajaajila waggaa 12 isaaniitiif gaggeessaan taasifame beekamtiin isaaniifis kennameefii jira. Barreessaan olaanaa IGAD waggoota 12 darbaniif hoogganaa kan turan lammiin Keeniyaa Mahbuubaan aangoo isaanii barreessaa olaanaa IGAD haaraa kan ta'an Dr. Warqina Gabayyootti dabarsaniiru. Pass the same flag to the incoming executive secretary Dr. Wakane. I wish to extend my deepest respect and appreciation to all the leaders and peoples of the member states for their strong support. Excellencies, ladies and gentlemen. Biyyoota fi dursitoota miseensota IGAD hunda keessaniif tumsa naaf taasiftaniif kabajanatti dhagame isiniif ibsuun barbaada. Kaayyoo fi galmi guddaan IGAD biyyoota miseensota ta'an waliin tumsuudhaan naannawa nagaa fi badhaatuu taate uummata baha Afrikaatiif uumudha. Hanga ammaatti hojiin guddaan hojjetameera. IGAD'n anis gara aangoo kanatti dhufee dhamaatii fi tattaaffii olaanaa IGAD keessatti baachuuf waadaa nan seena. Koomishinarri Koomishinii Gamtaa Afrikaa Muusaa Faaqii Mahammad gama isaaniitiin biyyoonni miseensa IGAD baha Afrikaa cimanii hojjechuu qabu jechuun waltajjii kanarratti ergaa dabarsaniiru. Allow me also to congratulate the new executive secretary of IGAD, my brother Dr. Warqine, for his appointment. Dursa irratti obboleessa kiyya Dr. Warqineen gara barreessaa olaanaa IGAD'tti filatamuu isaa gammachuu natti dhagame ibsuun barbaada. IGAD fuuldura rakkinoota ciccimoo lamatu jira. Tokkoffaan rakkoo nageenya naannawa biyyoota baha Afrikaa kanaati. Lammaffaa rakkinoota Suudaan kibbaa, Keeniyaa, Soomaaliyaa fi biyyoota biroo irratti shororkeessitoota jiran dhabamsiisuuf IGAD cimee hojjechuu qaba. Biyyoonni kunis rakkinoota keessoo isaanii akka fudhataniif IGAD tumsa gochuu qaba. Barreessaa olaanaan haaraan Dr. Warqineen biyyoota miseensota waliin ta'ee hojii hedduutu irraa eegama. IGAD yaa'i isaa guyyoota lamaan Finfinneetti gaggeessaa tureen caasifama isaa haaraa raggaasse. Kana booda biyya IGAD dura taa'ummaadhaan hooggantu Sudaan filateera. Ministeerri muummee Sudaan Abdallaa Hamdookis dursummaa IGAD ministeera muummee Abiy Ahmed irraa fudhatanii jiru. Yaa'ii IGAD 13ffaa kanarratti bakka buutonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii gamtaa Awurooppaa dabalatee bakka bu'aan mootummaa Chaayinaa hirmaataniiru. Badhaadhinaa fi misooma Afrikaa fiduuf hariiroo hawaasummaa fi qindoomina dinagdee biyyoota Afrikaa irratti waliin hojjechuun akka barbaachisu himameera. Jilli hariiroo hawaasaa afyaa'ii mana maree bakka boota uummataa
Taggasa Chafo Tindurfame President Uganda Yoweri Museveni Walin Mariatejra Tedros Tola Dabalatakaba Jilli Hariro Hawasa Ethiopia Uganda da Wachajru da Wanna Isati Banaiti Fufun Hala Hariro Hawasa Fidinagde Biyotalamani Ratis Mariatera Jilli Afaya Imana Maribaka Bota Umata Taggasa Chafo Ndurfamekun Uganda Kampala Ti President Biyati Yoweri Museveni Walin Mariachun Dimota Michuma Walo Biyotalamani Ratis Mariatera Kananis Hariro Dinagde Biyota Afrika Chimsun Badadina Ardati Feddu Murtesa Dajaran, President in Uganda Yoweri Kaguta Museveni. World inter-African relations are a matter of survival. Hariron Biyota Afrikatif Dima Murtesada, Kunis Walit Rufenya Del Dalafi, Business Gavata. Dimota Dinagde Fi Siasa Walo Biyota Afrika Ratis, Motumoni Walit Rufenya Nojachu Murtesa Tauhiman, President Yoweri Museveni. Economic integration, yes. And we are already moving with the CFTA. Kindomina uji walo umun wan maraf nugargara. Kanas biyoni Afrika gam awasumma dinagdefi siyasatin yo ojira olchanida. Biyoni Afrika bas chara dinagdefi siyasan walin ujechu guddate kamna. Afayain mana maribaka bota ummata ta gasa chafo gamay sanin Afrika badate umuf fayadamuma walini tiftumsun barbajisa akate dubataniru. He economic integration bin minbalaw. Economic sasirlai tukrat hargan. Ba economic sasir budu nagar matatin chahal. Kandomina dinagde umu nidandama. Kanachim sun biyon ni Afrika bahamu hariro dinagde fi siyasa foyyate umu nidandenya. Yos drenya ummata foyye sun badadina chalu terufu nidandenya. Nagenya biyota Afrika atifiste drenya ummata ardeti foyye suraf mira ulluma garite eno jechun murtesa das jadaniru taggasa chafon. Bilsignal le maragagat andachin maradat. Biyon Afrika gama dadalatinistae siyasan wan walitunu fidurat walin yo walin hojjanne jijjira manifinna sanaf charrafi kenna umumas kabna. Lout innamet allin. Tafatro mal habtum mal. Minister Mume Abiy Ahmed kondal tota motum masadif mudama kenna niru. Halum kanan obbo Ahmed Tusa Corporation Hoji Civil of Engineering Gitti Director Aitana Dame Industry. Dr. Alamusime, Sadarka Ministrati, Kendesa Wirtu Ijarsa Demokrasi, Akasumas, Obwa Walu Abdi, Sadarka Ministrati, Wirtu Ijarsa Demokrasi, Ti Kendesa Ima Kunamti Umatafi Alataun, Muda Manijru, Ode Fanon Kan Wajra, Ministra Mumeti. Halum Olfakatun, Motuma Nano Romea, Hogantota Jaf, Muda Ma Kenera. Halum Kanan, Obwa Fikadu Tasama, Hogana Wajra Party, Badadina Romea. Obwa disu araga sararka tana presidenti tiki ndesa klastra wasuma. Ade chaltu sani sararka itantu presidenti tiki ndesitu klastra dinagde. Obwa kasa ungofe hogana bata ita galiwe noromia. Obwa sadat nasha wajira parti badadina oromia ti. Hogana jarsa fi siyasa magala. Obwa barra warku wajira parti badadina ti hogana jarsa fi siyasa badiyata muda nijru. Kabasni kan biro imota communicationi motuma na noromia ti. Kantiban Itana Bulchinsa Magala Finfinne Engineer Takkala Uman Tigafatam Tota Abbata Uji Misoma Folta Insa Taliani Walin Mariatan Abbani Uji Misoma Fi Walitid Imsa Taliani Jeramu Chopia Kesati Hojile Misoma Hidurati De Gersa Go Chajirachu Nipsamira Turti Engineer Takkala Uma Walin Taisan Kesatis Abbatichi Magala Finfinne Kesati Hojile Misoma Fi Walitid Imsa Oje Chajiru Rati Mariatanijiru Abbatichi Hojile Misoma Magalicha Kesati Oje Chajiru Chinatis Projekti Minagina Misoma Shagarif Kanolu Euro million shande garuf socho ajrachu ipsamira. Yero itti anus magala finfinne kesati hojile misoma wasumma fdinagde ratti bulchinsa magali chawlin walitru feenyan kanu jettawu hogantoni kunnen ipsanijru. Engineer Takkalauma de garsada abatichi taisajru hundaf galata di esusani ragan wajira kanti barargame nimullisam. Manni mare bulchinsa magala finfinne yaidle tokofa baroji torba fasa gaggesu e galera manni maricha yaai gaggesu kanatin karora rawi hoji kurmana jalqaba gamagamera kurmana jalqaba kanatti dabli afurtami tokoratti rawi karora gamagamun sararka kenamu fisa wajira manni mare magala finfinne ti director repressive fi communicationi obbo addisa lamaschalo dubbatani jiru yaai kanaratti gabasnawi biro barnota misoma manneni fi constructioni public service fi misoma kabenyom nanama akasumas kan biro bulchin safi nagenya diatera
مارين بوردي فلانو بيالسا بارتلي موركاتو تاولين فينفنيت تاي ولي غلطي مالي غرغر باميرا بوردي دي ماوجي رول ما دمبي تيمبول ما تلبسي غلمي في ناموسا بارتلي سياسا رتي بارتلي ولين ايغالي كون ولي غلطي مالي بيت نايرا سبب ني بكبوني بارتلي كونين ماري دمبي لبسي چارتو تو ولين غلين فنيفس يرو لبسي چرغو وتلي لبسي چافي دي موتا برا رتي وا ولين غلين يفتاو سي ماميجرا بوردي فلانو بيالسا غمساتين فلانو ولي غلا اكا بيات غغي فموندرا دمبين قل مي في ناموسا رتي ولي قلون درقا موانتيف غيوتا مراسافا دمبي چرتي بارتلين اكا مريتا واميچا دي سجرا لبسين قل مي في ناموسا بارتلي سياسا مركنا ونسا نيادة تمام قدنا إلو أبابورتي سيدان يادنو چالي شونو عنا يايو تجارموف نغام بورا كاميرا قدنا إلو أبابور غوتو تسينا بونساو جتن هدو قباتوس hanga be kamumal wan be kamnef hojin adafi sena umata godini chai fa basun chime kanetifu fotaw dubbataniru ityanan bulcha godina ilo ababora obbo tashoma kabadat ababayo kafani gabasa wajira de moto communicationi godini chak inde sera gadan saglan illu osodi basirno ta darbanitin addan hincitin dura abboti gada saddet waldura duban godini cha bulcha torankesa Ali Shono yokan Abambor gotuma fi jalalam bekamuturan mogasni illu Abambor jedus maka kabaja Ali Shono tifkenna mirra kan madda kates ragalenni mulisu sena daga tameture kana bakatti debisuf sida yadanno Ali Shono ijaruf ana yayotti dagambu ura kamera sida yadanno Ali Shono yokan Abambor ijaruf sochin jalqabamikun sena daga tameture bakatti debisu ra darbe dalonni tiyanu ada ofi beke akakunun fatuf qoda ulana qabajedan abban gada sagalan illu kanamma khalifa shono ana kanatti sidan kun kaamun seinan duran jiru game buru mathae gate de kana kaamun sa dalota dufuf hi ka gudda qaba dalonni haran kan amma jiru dalonni dufusi seina kan exise jabate wan kana chalu ojechu dafi bura de tan amanan qerfi qarren ana yayyo sida yadanno gote chaali shono jaruf dagan buura kaamun ada fi sena ummata oromo godin cha calatti kan daga so himani daragonni sena gotumma fi fakkenyumma cali shono radalun tokumman misoma kesatti ge akabhan kan ta suuda jiran kutanno dafi jalalan akkatan setti ge saturan san sablammi kenyes ofitti ammachuran mulisura kamna bulchura kamna jechu anagenya kesatti misoma kesatti demokrasi kesatti wanta cali shono no jeta ture darbe sanan ni sena sa yo qoratu dalonni kenya sena san anjirachu da dubbetti yo debu jalalan duda sai gate ada sai gate jalala sai gate tinjira chudaf dalota kenyaf baratota kenyaf gumacha gudara deyad bulchan ittianan godina illu ababor obota shome kabede godina illu ababor gotata sena bonsa ojetan heddu kan qabdu taus hanga be kamu malwanin bexfamnef hojin ada fi sena ummata godinicha ifa basu cime kan ittifu to himani cerra kananis oromonnis yero kamu chala tokumma cimsachun misoma galmangahu akakaban amaneru sina gotonde kenya qaban kuni kesede bine yadechun barbaachi saf ni murti sa ta usa ko fatotan dalonni egere gudatani biya kan gagge sudaf abdi ragamnus sira kan yadatani baruf sina kun barbaran dalota dalota akadar gojuda yadabeti tokumma kenya cimsun wanjina da bacchun walutubun yero kamiyu chala yero dorbaati sufi yero tokumman romo trendo finta andir jirecha sidan yadanno kun kanijaramus akkadalonni harajiru sena darbira barate sena hara hojjetuf akekame akates obotashoma kabada himaneru gotota kin yadanno kan barbaati suf dalonni isakane sarra barate dalonni harajirumbo buruf onnati akojjetuf kan gabase wajjira dimmo ta communicationi motuma godina illo ababoriti